Amata keessaa yeroo takka dhufa. Yeroo tokkitti dhufee sana agarteemi nama hunda ziyaaru malee hin deemu. Takka takka jettee jechuudha. Hatta amma isan beektuumi inni si beeka bakka. Dirqama si dhufa osoo ziyaarate hin taane dirqama si dhufa garuu hoggaa si dhufee Mana kiyya abbaa. murii teetiif ani bareedaa miti jechuumaaf malee ee mana hangee inni dhufin dhufaa bara. Deemkaa. Karaa bakka ittiin himata inni garteemi yaani hin dhufin ni bakka firoo hin beeku jee. Akka hin dhufne hin dawwalee akka hin dhufne godha. Annaa dawwalee ture beeytee. Si dawwaleemi. Eeywa anaa dawwalee ture akka inni eeguu jirtanii jee bakka agartee minoo ji'a asee beeytee. Nama si jalqabne wajjin akkamitti naafuun dawwalleeti si dawwaleemi. Si wal beektan. Aboo numan jiraame aniti wallahi maali yoo si badee dhabamee qaqqaaluu ta'e maali yoo eessatti akka badee yaara wallahi numan jira si yaadde nama akka malee wallahi. Eenyu gosin? Ay firoo. Ay, welcome, welcome, bro. Aboo jirta. Are you fine? Jealous bakka bar michoota kaanii wal dubbisu jira. Hayi qoy mucoo maal ol dubbista boote amma isaan tun isaa mucoo dubbisanii qoy akkami silaati ramadaanni dhufee jira mucaa akkamitti eeguu jirta mee qophii ramadaanaa. Maali maallaqa warra isaati ni? Way ramadaan hin beektu ramadaan dhufee bara as ga'ee bara amma nu jala ga'ee jira bara ramadaan. Ulaa dura. Maal jechuu laal mana waa ta'e kan tolchine mee gattaa gattaa mee tinyaa sun na biroo. Maali gosaata nu keessa dhaabbatuun gaa. Aboo mucaa ollaan danda'anaa guutuu ramadaanaa namni qophaa'e akka waan bira jiru namni qaala xumuree ramadaana eegu jira bara. Hayi. Mucaa gooti. Ammaan tana jiree ramadaan sun qoy nama maallaqa fidee dhufu jiru moo kan mana irraa jijjiiree qalamaa fi jinnii godhee mana jijjiiru. An biroo kiyya harka ruutii ganamni ruutii faxarri ruutii. Sa'aa 24 ruutii ramadaan waati ramadaan kan jiru yoo ruutan irraa jijjiiree haa dhufu baa warra isaa deemii. Ati ramadaana hin beeku hojii deemta ammas. Yaani hin beeku naan jigaa ramadaana. Beeku haa isa eessa warra eessaa isin Firoo jedhu. bara maanta nagartee yaani siresta hin hojii haasa'an dhugaa si dubbatu jira amma qinaarii isdiiti. Ramadaana mee maal irra jirtaati? Way mana waa ta'e mucaa manni gartuu akka inni jiru. Bomaa si galcha waa'ee mana kiyyaa mana jaartiin tiyya tokkitee boo jaartiin Waa mana- tiyya kuttee mana tolcha. Mana kana waliin qabnaa fi ramadaan nuti walumaan asuma wajjin wanta jenna waan ta'eef akkamitti dura ramadaana Dureenuu isin gisee jaartii warri jaartiin qabna Mana kun. isaanii mataa godhanii gartee qophaa'anii hafla adda addaa waa meeqa dalaganii eegu jira ramadaana. Oma miti irra mara. Ati haaloo minaamin garaa kiyya minaamin maal haasa'u jirta bara gartee mi. Boo jaartiin na jalaa kuttee jirtiin. Tabiraa Bal'oo fiduu. kuttee gaafoo deemte deemte maal godhe duuba si dhiistee kuttee mi. Awwa jalase tabiraa fiduu fi Tabiraa isii naafsisuudhaaf tabiraa fiduudhaaf taa'ee akkana tabiraa fiduudhaaf sun jiraanii kun bakka Awwa hawwataa ati rakkoo qabdaa bar saahiba kiyya tabiraa ishii naafsisu osoo hin taane kuttee taanan bakka. Gomanni ijaan kana achi akkamii bareedaadha kun bakka. Wanni adiis biroo barra wanni kun gartee mi bar ramadaan jechuun kabajaa qaba ulfina jechuun ulfina guddaa qaba namni hoggaan fi hin dhufu akka malee kabajan ramadaana. Hamileedha waa hundaan gartee mi yaanii bakka fataa mana irraa bakka waa hundatu tolfataniiti. Akkasitti ramadaana eegan amma dhufee as jira bara as ga'ee dura. Saboo adeeroo adgee mana jama halkan namatti hiramoo mana Mustafaa matti hiramoo fiidiyoo nagi nama beeksisana. Eeda eerpoortiitti yaanii xayyaara irraa bu'e. Xayyaaraa fi Eerpoortii as manni fidee dhufe maallaqa bizinasa. Fidee dhufe. Fidee bataam Bakka nama akkasiin hin faraa fidee gaas. Bakka mana mana kanaa keessa hin taa'u baay'ee inni nu. Warri gartee yaanii mana tolfatee eegu haaraa buufatu maallaqa teessa. Kalas. Adeeroo Jechuun mana kanaan hin sola seenu. Ani waliin nagu isa waan hin beeku ta'eef amma anumarra baatoo deema mana bakka hin qabne as dhufee ganaa maallaqni samiidhumaati. Deem jimboo deem jimboo. Awwaa ishinaa goota. Amma mee dhugaa dhugaa Jireenya na bucaa'ee ganaa soogiddatti barbaadee soogiddarraa sukkaara jijjiiruu deemu kanaati. Nama narra fiduu feete amma. Aboota kuttee ba'aa wanta ishii fudhatee kuttee muraa dhiise maali dhiiraa meeti. Muradhu ta biraa yoo barbaadde immoo har'a fiddee ishee Muradhuu nama kana nama kana akkanuma nama waamee hojii dabarsitee hin teette. Waamee Muradhuu irraa muradhuu. Awwa muraa dhiisi firoo. Garaan irraa Ambar nama kanaa hin seenani. Nama ariifaan si barratti. Yaani Ay, sittaayoo wanti. akkamii si dhiistee deemte nama ishii gartee yaani si dhiistee deemte kan namni waan biraa ramadaanaaf qophii waan biraa jiru ati akka kana dhiistee deemte maal ina waan akkana akkamitti haasofta. Saboo adeeroo bardaan. Waan biraa dhiisi ish faayidaan qabdu ati. Saboo jireenya amma bar jireenyi naa jijjiirama keessa duree ruuzaa paastallee ni gurama. Amma jireenyi bakka fuula natti as gargalchuu keessa halkanii guyyaa ruutii ruutii ruutii. Ati jireenyi duraaniitiif kan ammaa garaagarummaan isaa duraan halkanii guyyaa ruuza baasaa nyaatu ammaan tana immoo Ruutii. ashaa fi qadaa waa Amma- hunda amma gartee fagga- biraa kanaaf fataras iraada Amma ruutii maal beektaa? Garaagarummaa Gaafeetiin kanuma. jirtu gaafeetiin jirtu nyaanni sunuun godhamaa amma ruutii nyaatu jiraame. Soomana ramadaanii dhufe amma Amma kriiba fuuraan keenyaan joolaa kam jiran agarta amma bakka mana kudamaa sanitti. Maal achi goota sadaqaa kadhatta. Achi dhaabbadhee mudama tokko. Magaalaa guutuun gabbaatu hoteela hoteela seentee nyaattu akka dhiiraatitti. Oo akka dhiiraatti nama jaartii jalaa kutte dhiirummaa isii. Hundi adii isa dhiiroo. Amma ta biraa Ani duraanuu bu'aa bahii Hundi adii dhiirummaa ta'ee siitu dhiirummaa qabne si dhiistee deemti. Akkamitti dhalaa si dhiistee deemti yooti. Amma siitu areen. Namni akka dhiirummaa qabaatu yoo dhiirummaa hin qabne irraa jaartis jalaa deemti. Akkamitti si dhiistee deemti duuba osoo itti fedhin jaalala ishii qabdu. Jaalala Eewa. jaa gama jaalalaati miti. Haya duuba wanummaa inni wanni ati ishirraa murtii tokko maaliif? Irraa murachuu Maa jala gochee? dadhabbii miti maal ni beektaa? Waan mataarra golole waan akkanarra taa'ee hin taa'u jaartiin tun hoggaas mokkorte. Mokkoruma si dhaabdi. Ciista gaa maali ta'e biraan ibidda dhiiraati waan ta'eef. Amma amma akka ati jeesisiti. Abboo Haasaa isaa kana haasa'uu hin dhufne ammaan tana. Ramadaanni dhufe as ga'e ati ammaan tana waa'ee kana haasa'uu bara kun waan silaa gartee yeroo tana haasa'amuu miti ammaan tana. Qophii Ramadaanaa maal irra jirta biroo? Bakka walumaan ta'anii gaa. Aboo Ramadaan keetis akkanatti ogu kaadhuuti. Fiigin adeero cayiin deemi. Waan hin beeku isaa hin beeku nan beeku deemin. Awwa deemi warra saniiti. Waan gaarii Ramadaan moo? Warra saniiti. Warra ganda saniiti malee. Hin beektu isa. Warra gandaan beekuuti. Ollaa keessan ture warri yaanii Ollaa obboleessi isaan jaalataa ture moo? gaafa ati ijoollee inni biyya alaa deeme waan deeme ati hin beektu malee inni diyaaspooraa bara. Jaaspooraa gaafaan an xiqqaa inni biyya alaa kuta jechuudha. An amma gaafa inni guddaatiin an biyya alaa dhufee bire. Ati biyya alaa jirta alaa? Amma biyya alaatiin jira gaa yaman biyya alaatiin jira. Bakka jaalatiin nama jalaa deemtu kana. Awwa badii awwa saat deemi jaabba deemi. Amma mee Nama haasaa- wajjin haasoo jiraati. Yeroo qabu awwa deemi. Maal Deemi jechuudha? jiru mucaa sanis deemi jiru. Mana anaa jijjiirata inni naan jijjiiru. Ramadaan baantu deemi jiru. Ramadaan khalaas bakka adeemu jechuudha. Adeemu adeema adeema. Rakkoon qabu wayii. Si miti anaa bakka ta'e bu'ee gartee mi'aanii waan godhamuu qabu godhaa jette akka saahiba kiyyaatti. Boo akka Waan du'aanis gaan ijoolleen saahibanii gartee mi bakka Ramadaana waa hundaanuu fataa gartee mi'aanii ifiifis manas waa hunda bira fataa goonii gartee mi Ramadaana yeroo bareedaa dabarsuu barbaanna malee usteetuma bakka akkuma inoo mana walii ganna qabne kana keessatti akkamitti oo maqaa keenyaa miti gaa. Inni qoftiin qaba amma barra hantuunni Banna- qaba adeeroo mataa jira. Hantuunni qaba. Amma dandala hedduu bituu hantuuta. Qamada jinni yoo ta'e danda'a. Baatu nuti halkan narraa ganamni nyaataa sana jechuun kan jirtu uffata ijaan fannisee jechuun gubbaa gidaara gubbaa irratti maaltu sin jedhe. Amma beektaa wanni takka nan galchisu maali beektaa saahiba keeti yaanii gaafa gartee namni mana saahiba keeti namni gaa ramadaana ola zuumaa miree walirra faana deemuu jira. Gaafa gaa mana saahiba keeti mana firoo nu geesse hoggaa Aboo saahibummaan akka namni akka bira si beeka waan gaarii si firoo. Namni sujjaarri. Osaa akkana adiis didi ramadaana Sujjaarri na beeka. ramadaana maana umur kaa goota maa kisnaa kaa goota sa ramadaana beeytu firoo. Ramadaana. Oye akka dhugan hojii asii gaa maan tana ramadaana beeytu Ramadaana qaama warra eessaa akka ta'e hin beeku. Amma inni ol laala jechuun hin beeku. Ramadaana maan ta'a. Biyya Arabaa tanarraa dhufe inni Ramadaanni. Biyya sanarraa dhufe. Keessumaa guddoodha yaani wanta inni biyya lammii Arabaati. Lammii Arabaati. Lammii Arabaati. Lammii Itoophiyaa hanga tokko waan isiisan beeku jechuudha. Lammii Itoophiyaa moo? Lammii Arabaati inni. Kalaas hawaasa Arabaati hojjaa jiraatu. Saniif maqaan lammii Itoophiyaa. Awwan beeku Ramadaana. Jeen kaa. Kalaas maqaa ittiin himata. Inni gartee yaani hin dhufin jira kaafiroo hin beeku jee. Akka hin dhufne jedhin dawwalee akka hin dhufne godha. Annaa dawwalee ture beeytee. Si dawwalee mi? Eeyyuu anaa dawwalee ture akka inni eeguu jirtanii jee bakka agartee minoo ji'a asii beeytee. Nama si jalqabne wajjin akkamitti naafuun dawwalleeti si dawwalee mi? Kalaas si wal beektan wal waliin beeknu. Kalaas gaanis Bakka bara. laashii jala seera. Siini wal barsiisaa yeeti bar saahibban kan kee wal barsiisi yeeti bakka agartee yaani nin dhufaa akkana mana nama hundaa irra agartee mi laal amata keessaa yeroo takka dhufa yeroo tokkitti dhufee sana agartee mi nama hunda ziyaaru malee hin deemu takka takka jettee jechuudha hatta amma isan beektuu mi inni si beeka bakka dirqama si dhufa osoo ziyaarratti hin taane dirqama si dhufa garuu hoggaa si dhufee Mana kee jabaa? murii teetiif yaani bareedaa miti jechuudha malee ee mana hangee inni ifin dhufaa bara Ifin dhufaa. waa ifin dhufa gaa Qulfiin qoolfite. Maali yoo inni inni waan maal ta'eef mootummaa biyya sanaati moo? Mootummaa guddaadha inni. Mootummaa guddaadha. Mootummaa addunyaa tana guututi. Guyyaa amata keessaa guyyaa takka dhufan jee. Namoota kana hundarra deemee ziyaara. Dirqama amma ziyaaruun isaaf yaanii dirqama isarra kaa'ame waan ta'eef dirqama dhufa garuu akkanatti immoo si dhufuun bakka nama takka Jireenya jechuun nama kan hundi dubbisii Si jaamu. aywa islaama maali beektaa? Mana kiyya amaan gartee mana ijoollee waliin galu illee beektaa. Mana kiyya duraanuu ati yeroo ana beekta fataa waliin jiraan beektaa miree. Abootiin Amma mana Ramadaana keessaa dabareetiin gartee atuu yoo ol seente keessaa gabbuun feetu mana kiyya. Si galee ammoo bakka mana kiyya amma dhugaan fi dhufee siyaare kun manni kiyyaa kasaati mana keeti bakka. Kafiroo nageessi yaa nin fidaas. Lafa kanaa kana booti adeeroo guyyaa 2 bara amma bara laal as ga'ee jira ganda ollaa nu. Lafa kanaa tana Aboo daqiiqaa Boo lafa akkana fuudheetiin garagalcha kalaas. Na tunuu bareeduutiin jira akkanattiin garagalcha. Lafa akkanaa tana dandeenyaan biti itti jijjiiri hoggaa meeshaa itti sarara hojjetaa itti jijjiirtu booda hoggaa itti jijjiirte meeshaa mana firoo sanaa bitee kana jijjiiree maarree godhee minaamin godhee ajjooniin forkaaseetiin na bira dubbadhe jees meeshaa tiyya gizeette naga deebisee jechuudha adeeroo. Bakka bara meeshaa tiin jenne bara ma. Bakka yoon si malas gaafa ramadaanami ajrittiin si ajriin jedhee yoon si kanaan waan biraatiif miti. Malee sirra haasa'u. Ajrii yoo namaa gootan namarra deebitan boyisa. Amma meeshaan rakkoo qabu biroo. Bakka gidaara kana mana kana garteemi kanuma qalama dibnee kana diikooraa bakka xiqqoo gartee fatafataa welcome Ramadaan wantoota garaagaraa garteemi yaani binneetuma wanta godhuu qabna. Ammaan tana jechuudha. Maaliif gamana amma ziyaaru jira ji. Boru ammaan tana ganda keenya kana keessa gaafa waliin ziyaaree waliin ga'e. Bakka dhagayoo bakka welcome Ramadaan goote welcome Ramadaan goote dikooraan tokkotu welcome leelaa jiiti asirra godhi jaartii jaan kennaa eegas deemtee godhee kan hundi jee. Welcome leelaa jaanni. Leelaa jiiti. Maaltu na galche waan danda'ee saniiti. Wanta dhaqanii adda baatan maaltu na galche dhimma jaartii sanii gartee jaartiin deebiisiif jaartiin deebiitu nan galchu. An kan soo jaasuun dhufne. Anammaati bar. Ati yeroo maali maqaa Ramadaanaa maal agartee yaanii kee qafaa daleeytee waan adda addaa maqaa. Aflaa ajaa'ibaa Jireenyaan hirmaa ruuzii akkanii biyyaatti nyaata keessatti keeka godhee lama eenyuuf jee. Maqaa biirotee guutuu qabda keessumaa haala takaatii mi firoo. Biirotee ruutuma sanuu gartee mi'aanii kuusuma goitu sanuu dhabdee biirotee gartee mi'aan kasan waan san gartee guuta qabna yoo biirotee aflaa gootee akkasitti farda baristee hedduu bareeda. Sanii achi immoo waan maaltu na galchaa jiru waan gartee mi'aan akka saahibaatitti. Brother. Si yaadee kuma. Hedduu tokko galatoomi. Khalas. Awwaa Awdiin yaaddiin taa'e. Karaa aboo eebaa gartee isan beeku waatti. Ramadaanaaf gaa namoonni biraa gartee hedduu jira. Mucaan fuudhuuf deemaa jira. Fuudhuuf deemaa. Guyyaa 3 booda fuudhuuf deema jiiti. Ittiin isa. Bakka qophaa'ee. Manni mana haruusaati. San atummaa nuti hin daabarsila. Mana haruusaati. Inni nuti buusisaani bara. Awdiin. Amma gartee miti ati barbaaddu si buusi. Yoo atummaan isa kabajjee akka ajaa'ibaatitti waan inni barbaadu ulaagaa inni barbaadu hunda Fagoo gattee isaa gattee isaa. Itti himata oomsi gaafanaa sii maati. Kaas mana siif hin isaati. Taa'i taa'i atummaan taa'i. Oo, amma Ramadan danda'a, san waan laaleetiin- jedhu waan qaban Mana Mustafaa jiraa milaaleetiin dhufaati. Taa'i as. Laa laaluun hayyamu inni laaluun hayyamu. Ayyee gaa'osaa deema. Ifi dhugaa Nama wajjin haasa'u jira yeroo qabu nama. Gooda taa'i goolli biroo. Ana moo jechuun yaani. Aboo jaartii tiyya sababa keessa na jalaa Oo baate. danda'a yaadni samii haa baatu. Maaltu na galcheen? Awwa deemne gabbayyee mana giddaa. Oo ana furoo gabbana ni taasa. Oo gabbayyee. Yeroo waan dhabeessitti biran dhufu. Jaartii Danda'a danda'a mataa keetii. Maal yoo jaartii jaartii taakkanaa taakkasii firraa hiiki maal reettanii jireenya na golgoleessanii kun eega jaartii gootee booda. Maa maa Bakka jaartii duraan waan jaartii jenaa gootee Woonaa nu mareetee nu Haa, fuudhee deemu, nu si buuseeni. Wanni ati duba hiraari akkana na gooti minaa miti maal nuti haasota. Hai si ta'u waan ni hin jenne haa wanti duba maal nu galchi. Ani yeroo namni ammaan dura dhala duraan. Deemaa jaaladhaa wanni Adeero dureenuu eegnaa jettanii danda'a jaaladhaa. deessani. Deemaa jaaladhaa jee. Deema si. Ta'atu akka rabbiin jaalannaa miti. Waan nama yaadee. Woo deema si hangartee misumaa jee diidayyee. Khayritti. Oromoon ammaa kana anyumaatu dirquma waa hunda namaaf namarra fiduu waa hunda namarra dhiibu jaartii jabaattanii jaaladhaa deemaa.